Obboleeyyan kiyya warroonni jechuudha. Markaz Ustaaz Jeneraal Kamaal Hebboo warri wajji barataa turre, warri maatii kiyya caalaa maatii naa taatan, obboleeyyan tiyya caalaa naa galatooman isin dhalatee guyyaa 3 moo 4tti maqaa itti baase jedhan abbaan. Sanuu maqaa inni itti baase Yuusuf jedhe. Yuusufiin kun akka maqaa yaaddote jechuudha hiili isa. Argitee, kennaan namni walii kennu kun fooqii fi ijaareetiin wanni borullee ittiin nama argitee maqaa namaa Ammallee ilmaan kiyya kana ani beeyta ofii itti cabee la dayfee dhiiga tufee guddifatu barbaada malee, wallaahi osoo naa taate. Rabbii waan namaaf kenne namarraa fudhata, of duraa qofaa miti. Ergaa jedhin maal jedhin naan jedhan yoo sanuyyuu hin jenne. Maaliif, wallaahi Zeenii gaafa social media kanarratti baatee kadhattee bakka kana naa godhaa jette, osoonin ati bor waa dubbatte kalee akkana goonefi namnummaan shilingillee siin ergin, kalee sanu akkana goonee isii bayyanachiifne, isii jiraachifne, rakkinna keessaa isii fuune, har'a akkana jetti waa dubbatuu hin dandeettu. Nama tokko gargaa bakka ani wallaahi hin barbaadu. Kaasatan qabaadhetii miti waan akkana jedhu, Rabbiin na qabaachisa inshaallah duratti. Ani hawwiin kiyya maa inni sitti fakkaate? Har'a ilmaan tana wajji rakkadhe, bor jararratti naa tartii abdii qaba wallahi. Sanirra laal, ani shinti beetii namaa dhiqee, kooshee osoo biyya kana jiraatte kooshee guuree gurguree daa'ifa kiyya san argatuu fedha malee, wallahi waan borri ittiin si qaanessan, bori wallahi bori ittiin kalee akkana gooneef isin jedhan. Yoonin namoota amma TikTok irratti maal irratti hilaalu, hatta lafa kana irratti illee namni gaafuma takka shilingiis hin ergintu, kalee sanu akkana gooneef irra akkana jetti, barnutu akkana godheef isin jedhan. Naa kana manna hin barbaadu wallahi, dhiifamallee naa godha, akkasillee naan jettaniifi miti. Ati tari waan sitti waan yaadde, waan sitti dhagahame dubbatuu dandeetta. Bakka yeroo sanittu gargaarsa hin gaafanne waan ta'eef, asii achillee baramma namoonni yoo san gaafadhu naan jedhan yookaan namoonni hiyyaa natti aaruu danda'an tun immoo akka sammuu xiyyaatitti, akka sammuu Aamuu Firii Family yookaan akka sammuu Aaminaa Ibraahimitti waan hin barbaanneef, akka yaada hiyyaatitti jechuudha. Kazaa dhiifamallee naa tahi, wanti isin naa gootan du'aayin teessan anaaf humna. Obboleeyyan kiyya, namni tokko jechuudha wallahi 50,000 osoo naa erge sanirra nafaan qulqulluun Rabbi bakka kana si haa buusutu, Rabbi waan kana akka itti si qurcee illee si qurcu si haa qurcu naan jedhutu irra naa faayidaa qaba. Ati hagana ergeef jettee yaadda yookaan wanni sun waan uuma daqiiqatti dhumu, garuu wanti sun immoo hin dhumu. Ammallee ilmaan kiyya kana ani beeyta ofii itti cabee la dayfee dhiiga tufee guddifatu barbaada malee, wallaahi osoo naa taate wanni itti guddifanni jechuun barbaadu. Bakka ganaa dhufee na saha osoo na gargaaranii barri namuma silaa haqa godhatu, garuu mootuyyuu kanaafis hin jedha. Sababni maali? Bor waas hin jedhanii, bor ilmaan kan kee afaan dhabdi, bor ati afaan dhabdaa, Rabbiin immoo si baasa. Sanirra waan dandeetti godhatte, shara waxxaratte, kabajaan keessa jiraachuu si wayya. Maaliif, ani akkasiin fedha, garuu wallahi waan isin naan jettanii beeku. Yoonin tattaafadhe naa tartii waan abdii qabuufi, yoonin ciniinnadheetiin hin jarrillee naa jabaatan, biyya namallee deemu, biyya kana keessa illee taa'u, Rabbi irraa abdii qaba. Namoonni ati har'a naa kadhattu kun wallahi nama akka kiyyaa Zeenihuu, nama akka kiyyaa kanatti osoo taate fi jireenya ofii keessa, jireenya kee keessa teettee rakkatuun waan guddaadha. Osoo ilma argatanii ilma hawwan, maatii ofii wajji osoo jiraatanii ka maatii ofii wajji jiraachuu hawwan, ka akkuma kiyyaa kana irraa diigame hedduudha warroonni amma na dhageeffatan kunniin jechuudha. Innaa kanaafi isiniifuu Rabbi walitti haa qabu, nagaan ilmaan teessanitti isin haa galchu. Ka bultiin ijaaratin nagaan bultii isinitti haa ijaaru. Asumaan dhiifama naa godha, hordoftoonni hiyya dhiifama naa tahaa jechuu fedheeti. Waan an jedheef, waan an hin jedhin illee jechuudha. Sababni an kana isiniin jedheef, kana kana jedhee tuqe isin agarsiisami, ta'an hin jedhin illee garatti naa beekaa. Namoonni hedduun wanta kana wallaahi warroonni wajji turre jechuudha. Kaasata YouTubeii kanarratti warri wajji turre kanatti gammadanii kamaal tahanii hin beeku. Namuma baga baga hospitaala sanillee teette, baga haganallee turte, baga Rabbi addaan si baase kanaan hin jedhintu jira. Baga sirraayyuu jige kanaan hin jedhintu jira. Kana waan taheefi ammallee fuuluma isaanii durattuyyuu wallahi kadhatuu hin barbaadu. Rakkadhullee rakkina keessa liqimsa dhufee akka nagaa haasa'uu barbaada sii galee. Innaa akkasii Zeenishu. Okay, wallahi sirriidha. Jechi kee sirriidha. Uma argaa jirru, uma miidiyaa irratti illee, lafatti illee, bakka maratti mul'ataa jiru kun sirriidha. Nama wallahi jechi kan kee dhugaadha dhibbaan dhibbatti jechuudha. Haa ta'u, ani akka hiriyootatitti argite kennaa, fakkeenyaaf kennaa namni walii kennu argite kuni, argite kennaa namni walii kennu kuni Fooqii fi ijaareetiin wanni borullee ittiin nama argitee maqaa namaa xureessaniif hin jiru. Akka hiriyooma akka argitee nama wal jaalatuun jedhe malee ani wallaahi latin mana si ijaaranii argitee booda mootu arraba hin taane nama tokkoon suni wallaahi nama gaddisiisa akkumatuu jettu jechuudha. Sirriidha waan argaa jirru. Waan argaa jirru jechuudha kuni. Kanaaf wanti akkasii immoo wallaahi latin namaa kennanii eegas deebi'anii waa namaan jechuun suni wallahi akka maal jedhan sitti fakkaate sunii fi ka wanni illee waluma fakkaata jechuudha. Ka nama kennee eegas dhoorgateefi ka namaa kennee ittiin nama arrabsullee wallahi akka nama deebi'ee haqqisaa saree arraabeetu jira ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf miti odoo nama Kasii kenne sanirra zeyinii ka waasii godherra ka utuma waasii hin godhin ila ka utuma waasii hin godhin ka dumbulloon takka ittiinuu keessa hin jirre yookaan saantimni takka keessa hin jirre garuu immoo iyyuu inni gargaarsa dhagaheemi san jecha afaan si gursi gurshutu jira. Kanaafi eega social media kanarratti baate bakka wooma hundaayyuu eeggattee an osoo asirra osoo yuutuubii kanarra dhufuu baadhee ati na beekta, hordoftoonni kiyya na beekani nan beekan. Tarii nu amma gara yuutuubii kanarratti illee wal hin baranne haa jennu, fakkeenya sitti fakkeesse malee bakkeen nuti itti wal barannee fi itti wal qabanne alhamdulillahi bakkuma keeyrii iddoo barnoota qur'aana Rabbii hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam irra deebinee hawaasofname yoo Rabbi yeroo nuu kenne bakkee wal barnoota kennallee garuu jechuudha. Namoonni asirrallee osoo dhufuu baadhe wanni an siin jedhee fi riskiin tiyya lafa tana jirti. Eega Rabbiin sababa godhee asillee nu fidee tanallee bakka ati tartiiba kee eeggatte yoo ati har'a eeggatte malee har'aan tana jechuudha. Viidiyoon har'a nuti waraabnu kuni bor ilmaan keenya arguu danda'a. Hatta ilmaan ilmaan keenya arguu danda'an. Kanaafiyyuu waan duuba kee balleessu san ati eeggattullee rakkattullee haga gaafa harka gattuuti. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Namni jechuudha waan edan ittiin bulu qabu duras isa caala hin jiru jedha. Waanuma edan ittiin bulu. Alhamdulillah isan hin dhabne waan miti waan taheefi kanaafin siin jedhe yoon inni balleessellee dhiifama jechuu fedheeti. Sirriidha wallaahi Anama beekaa. Ofii kiyya osoo tiyyata har'aa yaade osoo ati naa hin dubbanne osoo namni naa hin dubbanne warabbal ka'aba ka ofii dhufee akki imimmaan boo'e kana naa godha marroo naa godha jedhu garuu ofii kiyyaaf osoo hin taane ilmaan kiyyaaf, fira kiyyaaf bor isaan kun bakka guddaa namoota gaarii gargaaruu danda'an isaanuu bakka guddaa naa gahanii Salaahaddin ila Ayyuubiyyiin jechuudha. Rabbiin isarraa haa jaallatu, almuharriru masjidul aqsaan jechuudha. Kan masjida aqsaa bilisa baasee yeroo sanitti karatti dhalate. Karatti har'a ilmaan tiyya tana ani jechuudha. Inni sun laali ijoollee hedduu qaba abbaan isaa. Abbaan isaa ijoollee isaa san keessaa isaa karatti dhalatee guyyaa 3 moo 4tti maqaa itti baase jedhan. Abbaan sanuu maqaa inni itti baase Yuusuf jedhe. Yuusufiin kun akka maqaa yaaddooti jechuudha hiini isa. Maaliif yaaddoo keessa waan dhalateef akkas itti baase jechuudha. Isaa karatti dhalate santu isa isii ifa baasee ilaa garraatitti maqaa isaa isa maqaa biyya sanillee maqaa gosa sanillee maqaa haadha abbaa isallee yaamsisee isaanii fi fira isaanii hunda du'aayii godhaafii jiran. Anis jechuudha bor yoo Rabbi naa laaffisee naa taasise ilmaan kiyyaa san waan akkasii hawwaaf, waan san caalu hawwaaf, ilmaan biyya ana bira tartee biyya guutuu maqaa yaamsiftu. Biyya guutuu taatu waan hawwuufi gana barkalee saatee kadhattee si guddiftee akka namni na jalaa jedhu hin barbaadu wallaahi dhabi. Wallaahi Akkasii akka yaada kiyya gabaabatitti kana jechuudha. Sirriidha yaada wallaahi yaaduma jiru jechuudha waanuma uummanni itti waliin jiru asirratti ati wallaahi laziim akka nama tokkootitti jechuudha ijaarattee tolfattee bareechattee wanna kana Rabbiin sirra oolte jechuudha kuni akkuma kennaa Ol fuudhu sun biyya kana kan. Akkuma kennaa hiriyyummaati malee argitee akkuma kennaa hiriyyummaati malee kuni waan argitee ka arraballee namatti dheeressee waan isaan dhiyaatan jiru. Kanaaf inshallah Rabbiin argitee ka rakkinna argitee waa hedduu waa guddoo keessa si dabarsee argitee amma ilmaan teessu si guddachuu alhamdulillah rabbil alamin wallaahi Rabbiin galata gahu. Yaadni keellee yaada bareedaadha. Yaada dhugaati. Woma jiru sodaattee wallaahi laziin subhaanallah ilma namaa ilmi namaa kun akkanuma. Kanaaf inshallah amma guyyaa biraatti walitti deebinaa izni Rabbiitiin inshallah. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota aamuu firii fi yaada dhugaatii argitee hooma namni namaan jedhu jettee hooma argaa jirru jechuudha. Hundi kennaa argaa sumaan jirra. Kanaaf wallahi inshallah, inshallah izni rabbiitiin akka hiriyyummaatitti, akka nama wal jaalattaniititti, yoo namni argitee akka hadiyyaa, akka kennaa obbolummaa jaalalaatitti si godhu barbaade, haala wata haala. Yookaan warri arraba argitee dhufama naa godhanii namatti maal jedhu gaarii haa godhanii jechuu barbaade. Inshallah, kanaafi kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Aamuu Firii Family, kalaas yeroo biraatti illee walitti dachaanee interview biraatti inshallah kan wal agarrutti nu jabaadhaa. Walitti keenya kana wanni bira haa ta'u, kalaas inshallah YouTube isii kana subscribe godhaa fi like godhaa fi ilaala fi share walii godhaa. Obboleeyyan tiyya, YouTube isii kana guddisaa. Wallahi YouTube isii kana laala fi kalaas YouTube isii laala fi inshallah akkuma nama biraa, akkuma nama kamuu laaltanitti daawwadhaa fi jajjabeessaa, comment gaggaarii, comment babbareeda kennaa fi du'aayii godhaa fi kanaaf inshallah like godhaa fi amaana isin jedhaa. Obboleeyyan tiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma wanni jettu jiraa? Homa takkaayyuu hin jiru. Zayni tiyya, wanti ati jette hamaa ta'e si harkatti busheessuufi miti, duuba kiyyaa jedheeti, borii kiyyaa jedheeti siin jedha. Innaa obboleeyyan kiyya, isinillee qalbii natti hin cabinaa. Isin warroonni akkanatti naa dhukkubsattanii na faana, obboleeyyan kiyya, like fi share fi yaadota gaggaarii naa kennitan, kanaaf osoo hin taanetti jechuudha. Tari namoonnummaan jechuudha, namoonni akka dura isiniin jedhe sun bor wanta tokko tokko ani wallaa ani namaanillee wal dhabe nama kanaan bakka xilaata wayii qaba jedhe hin isin hin himu jechuudha. Abadan nama kamiifuu nagaa haa ta'u, garuu namoonnummaan isin har'a wajji jirtan jechuudha. Namoonnummaan isin har'a wajji jirtan bor waan biraa isiniin jedha. Waan bira bakka kana waan ta'eefi waan ganaa bor dhufu hin beeknu jechuudha. Kanaa jedhee rakkina xiqqoo tanaa jedhee, ta bor jala taru tanaa jedhee, ta osoon jechuudha durallee tattaafadhee gana ijaarrachuu baadhe kirama namaa yookaan baadiyyaa mafaa jiraanna jechuudha. Kanaa jecha maqaa kiyya hin balleessu jechaaf hin jedhe, afwaniin isin hin jedha, qalbii natti hin cabina. Kanaaf isin dhoogge ani haqiiqatti jechuudha. Asumaan obboleeyyan keenya warri markaza wajjin qara'aa ture, wallahi haa galatooman. Galata guddaa na biraa qaban. Yoonin jechuudha obboleeyyan kiyya kunni yoonin na dhagahan, hatta isaanumatti account kiyya kennuu didee jechuudha, wal jala taraa taranii nuti akka obboleeyyan keetiiti malee, nuti akka nama wajji barataa turre, akka nama ofii dhukkubsatee siif osoo hin taane daa'imman kan kee bakka bi'aansi waan birallee osoo godhuufi dadhabnee aannanu baambarsi akkas godhuufiif barbaannanaan jedhan. Maaliif warri markazaa sunii fi warri YouTubaa kunillee tokkoma, garuu haa ta'u xiqqoo garaagarummaa hima qabanii fi asumaan obboleeyyan kiyya warroonni jechuudha markaza Ustaaz Jeneraal Kamaal Hebboo warri wajji barataa turre, warri maatii kiyya caalaa maatii naa taatan, obboleeyyan tiyya caalaa naa dhukkubsattan, imimmaan booyanii booyanii halkanii guyya, wallaahi wabillaahi hin booyan, haga an hin booyin warri naa boottan, ulfaadhaa, galatooman isiniin jedha. Akkasii wanni ani jedheef baqa irra deddeebi'ee akka itti isinii ibsu wallaalee malee, zayinii yaada keellee si harkatti busheessuu fi miti, isinillee akkasitti naa beektan hordoftoonni kiyyan jedha. Galatoomii atilleen, isinilleen galatoomoonni dandeettanii isin naa gootan du'aayii, like, share, yaada gaarii, kalaas. Na akkasii afwan jedha zayiniyyee, asumaan turtii gaarii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Marhaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal jidachaan inshallah yeroo biraatti.